راسكي برنتا جرين الربي راسكي مالتو بدي مال سافد جارتي يلا سيما انت حركاتك أوفسيتا أنت اللي لما شريعك أبو كبر وبالغين تبر أكمل أرجع يا تبر نمشي شريعك أبو يوم بيابا بيامبو أما زينة يسالف تخيسوا ما دمو نمو يكوب غرتي موت زيادة تيسين كشغتة تيسو غرتي ما توس في تيسي ما ستة ساعة ما بر سكرول كابي جارتي تيا سينجر بر يوم فوتة أما فورف ديم كنو ها أما فورف ديم يوسف ما فعرفان نكاح ده توف ديم ديم لا والله يسيفون تنول ركبين تالين كوري أوه وري كيرا ده سرتم كيرا سكتروت نرى أصلا خيرية سجراتي إيه زالو تيسي جارتي تيا سينجر واي ما يابت ديمبر بعددو خيرية نافسي ولي نديسي ديمبر بعددو دغسي وان غراتي انتو فتي تتر دانو تكانو فني مالو فتا جارتي تيا نم بتيفي ها دوغا يسافد سليمان دوغا يوسف ما تكنا نغني والله هاتي كم انت سنه نجرو دلا في دتك سينجر وقاتي بالغاد اتو وماركتي هاسوفتا تفادا تكاين كم دونغا دنا خفليه دونغا ويتو نندونغا نندو سيتر يلا اكنا نلالين كاي غبيتي ام جارسنا ما بركزي تسن كان فتو واجد اتنا انا ما غبيتي تي كور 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 غدي في ديك رسرت يسير نقطه من ميقا تتمانو من ميقاتي من ميقا غبا توكما مني توكما كايسان غلا ميقا كايسان غل ما لبيت سينجر انا ما سينجر نلا رب سينجر جاتيله تندبتنجر يوسف ما يسكوتي ما دبي غدون دون يسكوتي نسيبه خايف فكرني كنت هر مانجين انجور جوزيف انجور تيريان انجورت هركم بابا سينجي قال سيغتا والله سي دبتنا قال انو سي انا تو قال سيغتا لايف كبد سليمان ستة أنا كم دلنا قبّان في دتن كم فتو سينفرو كاس جاد دوت بالغير لا يسين نما برانكي فتو نفيد تنات ناتو فتيبر اخا يسين لا لما شريعات نما ربي تلا لما قران اللي قرأ بيكو نمني قران قرأ بيكو هنا ماني نادين قد جي اكسما في ديب ادما حافظويت مو استاذويت قطبان غودو امو برسني ترى انو ما سني من بين نمني كخيا فاني اكن جوجو واتك بدي دون قبو نما تالي سني دون كانت روا بدي كواتو باتي انا دبي ودون نندو دلا كديا كمن قبا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اكم نغا جرتو كبينتو تفي وردو كان جتا بكم جرتي تنغين سنا قبو سنين جدا egaa maaliin dhuftee jechuun keessan oolu isinirraa illee banne jechuudha dhiifama diqqoosii bakka akkanumatti nutti toluu dhabeete jechuudha wanni dhufeen immoo tuyyoo hin agartanillee jedhee yaada kun akkuma agartan bakka morkuma faayootiif jechuudha morkuma faayootiif waa fidadhee dhufe jechuudha garuu isinillee mootiin akkumachuun keessan oolu maaliif yoo jettan faayoo sijaala osoo akkasiin sijaalattu akkamitti biraarraa fidattaa jechuun keessan oolu garuu mootiyyoo anamma morkuma faayootiif gartanii nama fidadhee jira jechuudha kun mucayyoolee tana jechuudha mootiyyuu Yusufaallee nagarre Yusufin nagarre Faawoo nagarre Maggee nagarre namni wajjin gallu tokkichi isaatu nagarre jechuudha anama fidadhee dhufu jira jechuudha jettee fideetumaanin manuma kenna fide jechuudha Yusufaa hin jirani Yusufidha Maggeedha gara kutammoo wajjin kutan jechuudha Faawollee mootiyyuu keeriyaa wajjin suuqa deema waa bitu an mootiyyuu qulfiin qaba amma yeroo isaan dhufanii mee waan isaan jiran immoo inuma laala jechuudha maaliif fidattee jedhee Yusufillee loluun isaan oolu jechuudha garuu akkanatti fakkaatu Faawolleen mootiyyuu yookaan anamma walumaa gala balaan balatti hin bu'in maal jettanii Faawoon jechuudha agartanatti fakkaata viidiyoo irratti illee osoo ana jiru irratti hin fuutu jettee lolaa turte jechuudha mee akkam wal godhanii iyyuu anamma bakka walumaa gala heegaas fidellee baay'ee tokkotti ulfaataa jira jechuudha mataa kanarratti maaliif jettan jechuudha wal loluu isaanii oolu yoo isaan walolan kamiin addaan qabamoo itti walitti dhiisa akkasuma mootii tunum yattiin onnee abdinatti fakkaate ofirraa orguun dandeettu orguun ooltu jechuudha Faawoo akka feetetti ofirraa orgita ofirraa orgitii jechuudha walumaa gala jechuudha amma Faayoo mee haadhoftu mee ilaalla jechuudha Faayoo amma akka andantaa isiin qabnillee isiillee dhumarraa agartu isinillee mordoftoonillee akkan Faawoon jaalanne asumaan argaa tabraara irratti fuudhaa jira inumaayyuu jechuudha irratti fuudhu osoo hin taane isi tana fuudhe jechuudha amma Yusufaa dhufanii jennaanin beena jedhaan jechuudha asitti biyya kanatti waraqaa nama baasan jechuudha sheeka bira dhaqaniitiin waraqaa nama baasanii Yusuf fi Maggee yoo dhufan hin deemnaa waraqaa baafadhaa itti baafadhaa akkasitti isin jaartii tiyya taate Faawoo kana booda obboleettidha bifa jaalalummaa wal qubaa wal hin qabnu jechuudha
akkasitti quba qabaadhaa isiniin jala isinillee garuu mootiyyuu Yuusufiin sodaachaa jiraallee osoo irratti himin akkamittiin fiddaa namni jedhee loluu isaallee hin oolu jechuudha. Innaa akkasii jechuudha mootiyyuu wanni anaaf Yuusuf illee irratti walii galle magaalaa kana keessatti nam takka amannee jechuudha. Waan biraati miti mana seensisuu miti nama jechuudha. Mana keenya finnee mana keenya barsiisuu miti magaalaa jechuun bakka biraattuyyuu osoo waliyyuu beellama qabaanee nama beeynuyyuu jechuudha. Itti dhaynee wajjin haasoinee yookaan hariiroo waliin qabaatu ni ulfaata jechuudha. Maaliif hin shakkina jechuudha hin amannu. Akkuma beektan miidhaa hedduu nurraan gahaa ture jechuudha. Ilmu namaati sunillee saniif bakka nuti walumaa gala nama kamuyyuu hatta fira keenyayyuu jechuudha yoo kanutti aanu ta'e malee ujjeellaa biyyaatuyyuu amanneeti mana keenya barsiifnu jechuudha. Maaliif jennaan ummata san jechuudha ummanni ni beektanii yookaan nama nutti dhiyaatu kana waan biraa godhanii akkuma isin beektan jechuudha nutti garagalchanii miidhaa nurra gahuu danda'u waan ta'eef saniif jecha amannee mana keenya finnuu waliin jennee walii galle jechuudha nabiyyuu. Garuu ani mootiyyuu waadaa sanillee diigee fide jechuudha. Maaliif diidee jechuun keessanii oolu mucattiitti amana jechuudha. Waa takkaa nama akkasiitillee miti saniif jechuudha fide. Anammallee irra guddinni morka faawwatiif jechuudha. Morka faawwatiifin meetii tana fide. Bakka walumaa gala akkasiin taatu mus biidoo irratti miti lafa irratti illee akkasiin taatu walumaa kanas galuyyuun feetu jechuudha. Bakka gubattee bakka lolte akka jaabatti lolte edafa nama walii gala lolte balaa buuste akka Yuusuf loleeni tasgabbeessee inni yennaan ani numaa aaree xiiqi keesseene mucattii tana fidadhee isiniin jedha. Me walinu agarra akka jarri wal godhan me garuu me numa laalla garuu Yuusufin amma Yuusufin sodaachaa jira jechuudha. Maali sodaachaa jechuun keessan oolu Yuusuf amma yookaan maafiddee yookaan ammallee yookaan kaayyoon keenya akkana namni jedhee loluun isaallee oolu anam waa takka lolee loluu baate innillee waa takkaan fidee jechuudha. Maalifu heega fidee manaan ga'e innillee nama kana baasee ari'uu danda'u jechuudha. Osoo karaatti na arge yookaan immoo anaa dhufaa jiru karaa na arge hanga tokko diqqoo isii yaa'iin hin jire jechuudha. Garuu amma herga mana seentee isiillee hin baatu Yuusuf dhufuu baate hin baatu jechuudha. Akkas jechuudha isiin amma jechuudha hin baatu walumaa gala. Yuusuf loluu miti osoo inni hanga fedhe loleeyyuu hin baatu. Maaliif heega manaan seenan illee bakka hin baase illee yaadu hanga haa lolu malee yookaan koomatti na lola malee isirrattuu na loluu hin danda'u. Innaa akkasi jechuudha faawwan jechuudha inni beektan jechuudha isinillee adaba takkan qabdu qaanyii waan jedhame sila ilmi namaa dhalaa miti dhiirru jechuudha waan dubbatuu fi waan dhiisullee laallataa deema jechuudha hambifataa jechoota jechuun jechoota nama qaanessu hambifataa deema isin waa takkaa hin beektu jechuudha saniif jechuudha ani isaniif jibbe jechuudha isin erga jibbeellee mootiyyuu bakka walumaa gala nan fuutu malee hin jiraattu namni isin jetteenna xiiqi keesseeneeti mucayyoo tana fidadhee jechuudha. Dubartiin immootiyyuu nama shari'aa rabbiitillee walumaa gala jechuudha nama rabbiiti jechuudha jettiin. Hattan biidiyoo jechuudha biidiyoo nan seensiin isin naan jetteenaan ijaabaa fi waan sila shari'aa yaanii dhalaa muslimaa tokko godhattu osoo irraa nafin godhattee hundaayyuu akkasitti dhufte jechuudha. Sodaata turte biidiyoo maayyuu ani immootiyyuu wanti dirqama ta'eef akka isinillee na agartanii isinillee na eebbistaniif fide jechuudha. Akkasi inshaallah mee waan nuuf walumaanuu laalla jechuudha. Isinillee immoo koomenti jalatti du'aayii godhaati akka rabbi waliif nu bulchu jechuudha. Du'aayii nu godhaa isiniin jedha. Ani jechuudha mi'atti tan wanti fidadheef walumaa gala akka faawwan jechuudha narraa buutuuf jechuudha mucattiin narra faawwan narra ta'e akka waan bakka walumaa enumaa bas akka waan dirqiidhaan isiin na fuudhu yoo kiyyaa gada jijjiiraminatti fakkaate dhiirri dhalaan dhiira fuudhu isiin walumaa gala na fuutu malee dirqama jechaa jirti jechuudha. Ani wanti dirqamee sanuu itti jarjaree fideef akka isiin kana booda maqaa kiyyan kaafneef jechuudha. Wanta mi'atti tana fidadheef jechuudha. Amma booda jechuudha isiin ija kiyya durallee dhaabbattu wajjillee naasa'u walumaa gala anta obbolummaa isiitti iyyuu dhaabayyu yoo isiin bifa amma akka isiin kala hin gadda loltu kanatti itti kafuftu ta'e obbolummaan tijaafte isiitu haa dhaabbattu iyyuu jedha. Innaa walumaa gala jechuudha isii amma kana booda haasa'u nagaatu iyyuu wajjin haasa'u jechuudha. Isiin jechuudha akka osoo agartanii viidiyoo irratti waan muraasa gad isinii dhiisuu jirre jechuudha. Garuu osoo zaahira ka agartan ta'e akka biraa kana godhatu jirti. Saniif dhimmamee jechuudha dirqamee fidadhe jechuudha. Yuusuf illee mootiyyuu hanga fedhe naan lola malee waa takka yaanii bakka waa namni waan ta'eef
lola isaa san yookaan rukuttaa yookaan gizee lama sadii na rukutsani obseetumaan zim jedhee calliseetumaan dirqama akka faa'ollee irraa callistu mucayyollee mootii waan wal jaalanneef tanaalleen dirqama ishii tana fuudhuu qabaa isinin jedha isinillee mootii du'aa godhaa walumaa gala mootiyyuu faa'ollee akka sirraa rabbi jechuudha walumaa gala akka isiillee nama biraa argattu du'aa godhaaf isinin jedha akka faa'oo kana booda waliin agarru jechuudha amma Yuusufaallee dhufuuf dhiyaatan jechuudha sa'aatiin amma gara galgalaatti achi deemaa jira maaliif amma hin galan jechuudha mee yoo galan mootiyyuu maaltu dhufa walumaa laalla jechuudha walumaa gala jechuudha intalli shayxaanu sunillee mookaa dhufteeti rabshaa gooti osoo shayxaanni akkuma dhuftee laala diimtoo kan fidatte saayinoo maal si galchi takka ittiin dubbate isaa dhufte sulaa isaa dhufte maal bakka feetaa dhuftu keessummaadha keessummaa miti jaartii tiyya jaartii tiyyaa akkamta baankii guuttattee jaartii tiyyaa baran dhabaadhaa bilisa jaartii tiyya keessatti hin qaanfattu aboo laal afaan illee dhedheeratiin mucattiin nama shari'aa qabu jedha isaa dhufte reesii eegaa miti jaartii tiyyaa sin jedha irraa siqii wallaachiin ta'e walla irraa siqii taa'e intali afaan oromoo faranjijaan san hin musula irraa siqiitti sin jedha badii qabaatu baattee laal kana booda isitti illee dubbattu caafi kiyyallee geettu yoo waa ajamti gartee miti obbolummaa rabbii jeessan malee dhugasee taate dhagasiima yoo laal yoo obbolummaa na gaafatti si gargaara si godha si jaaladha jaarsa kiyyaa maali waan akkasinatti jaarsa kiyyaa fuudheera kan akkamta waddashi hayyee qaami manuma kana guyyaa tokko isinii wajji gattaa guyyaa takka amma taa'u jirra amma taa'e maanka yuusu dhufunuma taa'iniin asan boodanaa beekee waa takka goruu hin dandeettu yoo isin ganaa balbala mana kanaa baatee na agartu sii kilmaata akkasirraa ba'u si argu wallahi if kabajaa of kabajaatu an bakka sin fedhu sin jaaladhu sin jedhami xiqqisha sammuun ta'e kamis yaaddi sammuun na dalatii silaan amma sin fedhu sin je'atii na jaalattee an dhiira sirraan fidadde hangamta akkasitti ulfaata en fedhu qaanii akka fette oromoo roolii duraanuu ijaaddan isin dhagasiima kami dalaana gubbaan fidattan sin fedhu kaasi waan sin jaalanneef an sin jaaladhu tabiraa fuudh an durumaayyuu hin qabaa sin jenne rarareetiin laalaa gaddu yoo laalte maal rakkoo qabarraa tubbaddu jee irraa afaan dhaabdee teessummaa nama du'ee laalu dhufte moo isin nama sabarsiisuu dhufte afaan dhaabdee teessu akka isin kabajaa qabdu garteemi akkuma sii afaan dhedheeratu jettu la laalummaan feetoo bakka dura dheeyte cal jettee teessee